Eegale. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha? Ni beektan gaa, imalti teenya kaleessa Bunnoo Baddallee turte, markaza Markazu Rahma, eeybaa huffaazota Markazu Rahma magaalaa Baddallee achirra turre. Markaza juhdii tattaaffii ummataatiin tolfamee hojii hojjetaa jiru, marsaa hedduudhaaf ijoollee eebbisaa jiru. Isaa fi ijaarsa Masjidur Rahmaatiif dhagaa bu'uuraa kaa'uudhaaf gargaarsa walii qabame kanaa jecha achi imallee, alhamdulillah, karaa milkii tahee wanni suni nuuf milkaawee, nuti gaa ammaas deebinee magaalaa Jimmaa bulle. Yeroo kun magaalaa Jimmaati. Doomoon isin garsiisuu danda'a, magaalaa Jimmaati achi. Maasha Allah, beela maali? Beela maali? Hawwitu. Hawwitu. Beela Hawwitu irraa yeroo eeggachaa jira. Xayyaara harkaan ka'uu eeyna. Magaalaa Jimmaa, magaalaa biyya Abbaa Jifaar, biyya kabajaa, biyya jaalalaa, biyya hawaasummaa, biyya qabeenyaa, biyya tanarraayi jalbultii Ramadaanaa isinii dabarsuu barbaada. Ji'a Ramadaanaa fuula dura jirra. Yoo Rabbiin keenya fide, Arba'aa yoo Kamisa soomana fuuna jechuudha. Rabbiin guyyaa lamaan kanallee nagayaan nu dabarchiisee bultii Ramadaanaa gahu Rabbi nu haa taasisu Rabbi kadhannaa. Amiin. Ammallee nagayaan soomannee kan nagayaan dabarsinu. Guyyuu Ramadaanni yoggaa dhufu hawwiin nama hundaa dhiiroo amataa numa eeyna waan jiru nama hawwisiisa. Alhamdulillah, gaa hulaa jala geenye, hularra jirra, jalbultii jirra. Rabbi irraa nu dhagabsini, warra carraa itti fayyadatu nu haa taasisu. Dhugatti egaa Ramadaanni baatii isa duraa'uu nashaanni dhufu jechuudha. Odoo inni hin dhufneewu nashaanni mirqaanni ibaadaadha. Baatiin Rajabaatii fi baatiin Shacbaanaa harakaan yoo'aa'u sosso'inni da'waadha. Baatii tana lamaan keessa deemsifame biyya Itoophiyaa keessatti dhugatti gabaasa sirriidhaa tokko namni gattaa'ee gabaasa yoo irraa godhe, muhaadaras tahee, eeyba majlisaatis tahee, eeyba maaddaa haraashiitis tahee, eeyba huffaazotatis tahee, konferensii adda addaa ta jaamicaa yoo'aa'u kollejjii Islaamaa bu'uureessuutis tahee, leenjii adda addaatis tahee, wanni baatii lamaan kana keessatti dabre taqriira yoo'aa'u gabaasa ruuhii qabu ka namni irraa ajaa'ibu san taha. Wanni teenya rakkoon isaa gabaasan qabu. Dalagaan fi sabilillah, hojii Rabbiin itti dalaganii namni qajeelutti xiinxalle malee waan ajaa'ibaan Rabbiin nuu dalage, alhamdulillah. Guyyaan kun wal rakkisee, guyyaan dur namni sabtii fi aladatti fayyadame, aladaa fi sabtiin dhabamee, du'aanni akka manaa bahe galuu dadhabee, sagantarraa sagantan dabraa, sagantarraa sagantan dabraa, guyyaa tokkicha alhada irratti muhaadaraan jaha moo torba wal geesse jechuudha. Baabbilee, Baddeeysaa, kunoo Arsii keessa karaa Seeruu, san bira dabree Bunnoo, wanni Iluu Abbaaboor, Adaamaa, muhaadaraan jaha. Ani mataa kiyya muhaadaraan jaha guyyaa tokkorra wal geesse tana walii wallaale. Du'aanni manaa yaa'ee yeroo galu dhabe, achumaan wali itti fufe. Haqiiqatti wanni Rabbi baatii lamaan tana keessa nuu godhe kun hundi gammachuu mu'jizaa Rabbiin Ramadaana keessa kaa'ee. Ramadaanni akkasitti, subhaanallah, odoo isaawun seeniin kunoo gaa amma har'a ka Ramadaanni yoo fagaate guyyuma 2 hafe, ammallee kunoo namni safararra jira, ulamaa'iin safara jira, du'aanni imalarra jira, manallee irraanfatee, maatillee irraanfatee, sosso'ina ajaa'ibaa Rabbi nuu taasise. Mee namu bakka jirtanii waan kana laalaa, qaceellutti ija gatiitiin laalaa. Wanni baatii lamaan tana amata guutuudhaa mi beeka, baatuma lamaan tana waan hojjetame waan nama ajaa'ibsiisu. Jalbultii Ramadaanaa jirra, magaalaa Jimmaa jirra, magaalaa Jimmarraa labsii godhaa jirra. Ramadaanni baranaa kuni Ramadaana insha Allah miskiinumarraa gama durumaa, wallaalarraa gama beekomsaa, kufiinsarraa gama ka'iinsaa, dogoggorarraa gama sirraa'uu, haala hamaa ta'e hundarraa gama haala bareedaa kan ittiin ceenu akka Rabbi nuu taasisu Rabbii keenyarraa kadhanna insha Allah. Baatii Ramadaanaa kana sababaa taasifatuudhaan baatii itti haalaa amala jirjiirratu namni. Baatii itti haalaa amala jirjiirratu. Amala dadhabbii, amala laafinaa, amala ibaadaa laaffisuu, amala suusii fi haraaraa adda addaa, amala rahima muruudha, amala fira fageessuudha, amala oollaa jabeessuu dhabuudha, amala hawaasa fiitiif yaaduu dhabuudha, amala kana itti jirjiiru, amala komii, amala hamii, amala wal abaaruu, amala wal fageessuu, amala wal jibbuu kan ittiin jirjiiru, gama jaalalaa jirjiiru, amala wal tuffatuu, boonuu kana itti jirjiirree gara amala bareedaa itti dhufnu. Baatii Ramadaanaa tun akkas nuu tahuudha qabdi yoo Rabbiin fedhe inshaa Allah. Labsiin tuni magaalaa Jimmarraa labsamaa jirti. Nutii imala deemu, ka xayyaara eeggatuu taa'u, hawaasa keenyaan baga jalbultii Ramadaanatiin isin gahe jechuu barbaanna. Rabbiin subhaanallah warra baranaa ka bara hegeree, warra baranaa ka bara hedduu, warra bara keessa jiru hamdii, ka bara dhufus abdii, bara san warra akkasii Rabbi nu haa taasisu jechaadha. Rabbi Ramadaanaan nu gahee khayrii Ramadaana keessa jirtu warra qooda irraa fudhatu nu haa taasisulleen kanaa teenya. Insha Allah dhaamsi gabaabaan kun asirraa nuti imalaa isinii dabraa jira. Khayrii hedduu Rabbi nu waffaqe karaa adda addaatiin dhugatti gad ta'anii adda qooddatanii yoo kataban malee guyyaa tokko keessatti muhaadaraa Itoophiyaa kana keessa torba moo akkana maxxanse Ahmaddiin Jabal. Inni wamarraa beeku maxxansee Harargee maqaa hundoyne Baddeessaa fi Baabbilee fi biyyoota hedduutu irraa hafeehu hanguma Awaash kanaa olitti guyyaa tokkotti Jiinkaa, Iluu Abbaaboor, biyyoota adda addaa Walloo kana keessa muhaadaraa jaha gurguddoo ta isii keessatti ma'ahanni Islaamaa yoo kun itti dhaabamuudhaaf karoorfame gurguddoo baatii tana lamaan keessa Rabbiin nu dabarse. Bara haarawani faranjiidhaa kunis bara haarawni Itoophiyaa kunilleen haqiiqatti bara itti imala eegalle ta'e. Ega koroonaan nu sakaalirraa takkaa manaa gadi hin baane turre. Baruma haarawa kana Keeniyatti dabarsine, Keeniyatti eegalle jechuun nuti bara haarawa ni beektaami. Bara haarawa Keeniyatti eegalle, achirraa baanee Su'uudii yeroo lama, achirraa baanee Yugaandaa Kambaalaa. Amanni baranaa kun akka laalutti 2023 kun kanuma imalaaf fakkaata. Imalaan eegalamee imalumaan xumuramuu isaa sodaatama. Namni kurfoo tiyyaan eegale kurfoo tiyyaan haa fixuu jee akka guyyaa keessaa gara hin galle jechuudha. Insha Allah amanni kun kati da'waan hawaasa keenya wajji wal qunnamnu, hawaasa keenya wajji gorsa taasifnu, wal dhaqqabsiifnu, yaada wal agarsiifannu ta'uudhaatu qajeelama yoo Rabbiin keenya fedhe. Insha Allah qaba bakka jirtan irraa jabaadhaa, tattaaffii godhaa, mudhii jabeessaa, sagantaa wal qixxeeffadhaa. Hawaasni kiyya ka biyya alaa jirtu sagantaa wal qixxeeffadhu. Akkamittiin Ramadaana irraa qooda fudhadhaa? Boqannaa amataa Ramadaana irra deeffadhu, boqannaa amataa ashur awaakhir irra deeffadhu, boqonnaa amataa hajji irra naa deeffadhu, umra irra naa deeffadhu, faayidaa akkanaa itti buufadhu. Insha Allahu ta'ala biizii waan jedhan irraanfadhu. Baatii takkii tan akka gaarii tattaaffii godhaan immoo bakka jirtanirraa qophiidhaan akka eeggannu jenna. Insha Allah gama kiyyaan nagayatti isinin jaa. Ustaaz Najjaash waan isinin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dubbiin roshayni keenya ja'anii labsiidha ja'amee labsiin labsii ibaadaadhaaf faraaga ta'uuti. Kunoo amna teenya ta wagga lamaaf haalaan ji'a lamaaf haalaan oowwite jechuudha. Ta da'waadha, ta afeerraa muhaadaraatii fi konferansii amantaa ta adda addaa. Wanni labsinu boqonnaa waggaadhaa akka manni qaraatii cufamutti warri muhaadaraa afeerulleen jechuudha. Amma isinilleen taa'aati du'aa'ii godhaa, taa'a ibaadaa godhaa. Rabbi ta dabarte isinirraa haa qeebalu. Soomana booda insha Allah haaree walitti deebina. Sheekattis dawwaltanii busy n godhinaa ganuu gana ammaan tana ji'a tokkicha kana, ji'a Ramadaana, kheyrii dhalleedha, kheyrii kheyrumarraa kheyri cehuudha. Ta biraa wanni jechuu fedhu, waan tana warri TikTok illee ciree odoo share naa godhee fedha. Documentation dubbii isheen amma kaasan tun dubbii laaftuudhaa miti. Wanni ragaan qabne seenaa ta'uu hin danda'u. Afoola ta'a, afa taarikii jaansan ta'a. Hojiin yeroo gabaabduu tana keessa dalagamte hojii laaftuu miti. Namni waa dalagu dhaabuma ta'ee jechuudha. Dhaabni fedheewu, dhaabni documentation malee sosso'u hojiin hojjedhe jechuu hin danda'u. Itti gaafatamaan waajjira tokkoo, itti gaafatamaan dhaaba tokkoo waan takka ta dalagee mul'ise jechuudha. Waan itti kenname san dalagee odoo jiru dhaqee ijaan garsiisutti hin amanu warri supervision dhufe jechuudha. Warri dhufee isa laalu, warri waan tana irraa mirkaneessu, kunoo dalage jedhee yoo warri karaa dalagu karaa dalaguu isaa yoo garsiifte hin amanu. Wanni inni itti amanu maali? Ragaadha, documentation qabanii ol kaayuu sanii jechuudha. Kanaaf qaamni waan islaamaa tana ol nuu kaayu jiraachuu qaba. Documentation tana qofa odoo hin taane tunillee afachuu ni dandeessi. Tana namoonni jirtan, namni waa barreessu babarreessuu ni danda'a. Garuu wanni tokko gonkuma galmaa'u malee hin taane, yeroon tun yeroo majlisni cufamu, amma majlisoonni keenya gizee banamu, waa haaree gaafa qaraatiin eegaltu documentation aan eegalaa dalagaa teessa. Barattoonni gizee dhufe galmeessaa, harcaatii fi nama tabba bee adda baasaa, nama darajaa bee adda baasaa, ragaan haa kennamuufi, mattawaqaan haa kennamuufi, waan silaa caasaa majlisaa ja'an diriirsaati. Majlisni seera mataasaa haa qabaatu. Document ragaa majlisni tokko gizee as ture barattoota hangana galmeesse, dura barattoota hanganarraa warri galmaa'e jedhanii jira, warra qaraatii eegale jedhanii jira, warra qaraatii ji'a duratti adda mure jedhanii jira, warra ji'a lammaffaatti adda mure jedhanii jira, gabaasa torbaaniifi jira. Gabaasa waan kana darasaan godhuu dandeesse, nama barate, namni hundi barnoota adda adda malee. Kanaaf waajjiroota mootummaatiin illee walis saahiba ammaan tana muuxannoo fudhadhaa, waan ragaa haftee boodaaf ta'u hambisa. Kana namni tokko barataa abaluutiin ture yoo jee, hanga buluuqaa qaree yoo jee, hanga buluuqaa qara'uusaa ragaan jiraachuu qaba. Quraanaan sheekh abalurra qaree yoo jee, quraana sheekh abalurra qara'uusaa, mucaan kun quraana na bira qaree jee sheekh abaluu ragaa kennuufii danda'uu qaba. Waan ulfaataa miti wanni kun, waan hedduu salphaatii fi kasaaraan isaa guddooti. Darasaa sheekh abaluuti yoo jee, sheekh amiin jalaan ture yoo jee, sheekh amiin gaafa barsiise koorsii gabaabduu yoo kenne, sartifikeeta koorsiin amma biiroo mootummaa keessatti guyyaa 15 ol yoo leenjise namni tokko sartifikeeta kenna. Ibin torban tokko olii guyya 3tti ka kennuu jira. Guyya 3 leenjisee, guyya 3f leenjii akkana akkanaati irratti koorsii mata duree akkana akkanaa fudhatee jira namni kun ragaadha jechuudha. Namni hundi akka wal qixan taane jechuudha. Sunana qara'ee dhufee afaanumaan ragaa himata hin ta'u, akkasni hundinuu himachuu danda'a waan taate jechuudha. Wanni documentation dubbii jabduudha, jiraachuu fi jiraachuu dhabuudha, waan taarikaati, waan si booda hafu waan taate jecha store godha. Mana store jira, manni biiroon xixiqqoon ta mootummaan ta'in hundinuu store qabdi, bakka ragaa irraa fudhatan. Hogga dheyxee maqaan kee eenyu, hojjetaa jira namni darasaa hundi ni taati. Waan kana hundi mucaan irra katabbii baratanii ta'a. Maqaan kee eenyu, abalu, ati bara kana akkanaa bara 20 dura as turte, ammuma sii baasan, waan ati gaafa san turte amala keetii hojii sii baasan jechuudha. So manneen ni qaba, majlisoonni keenya biiroo xiqqoo takka banaa, barataan gizee dhufe ragaa banaa fi barataan gizee dhufe document doosee takka kanuma walitti dachaasaa, maallaqa baratuma san irraa fuudhanillee ni ta'a. Doosee takkaa fi xalayaa takkaa bitatu. Mucaan abaluu abaluu jiru biyya kanaatirraa bara kanaa qaraatii nu biratti eegale kaayaa fi gaafa deemu ragaa tana asheedanii poostaa keessaa asheedanii gaggeessitan. Wanni kanaatu wanni ragaa ol kaayuudha aadaa haa nu taatu jechuun dhaamsa dabarsuu barbaade. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jennu duraan gaanuma jira, dhaamsi dhaamsa soomanaati fi soomana qofallee haala ahwaala amma keessa jiru jira, ahwaala islaamaa jalbultii ramadaanaa jechuudha. Magaalaa Jimmarraa hanga yeroo tana fayyadachuudhaaf, amma yeroo xayyaaraa eeggannutti fayyadachuudhaaf dhaamsa godhaa jirra. Amma faraqaan Nuur Zamaan inshaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Obboleewwan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota jaallatamtoota ummata keenya, baga rabbisaa kanaan jala bultii ramadaanaatiin isin ga'e hogguun jedhu, kun ni'maa guddaadha waan ta'eef, waggaa kanaadha, waggaa akka irraa jechuudha. Nama akka keenya nama meeqa dhiirarraa. Dubartiirraa kan Ramadaana eeggataa turan baay'eetu turan. Odoo Ramadaana hin gahin kan har'a immoo fuula Rabbiitti ol ga'anii jiran baay'eetu jiran. Hadha anaaf si Rabbiin guyyaa irraatiin nu gahe, jala bultii Ramadaanaatiin nu gahe. Wanni Rabbiin immoo har'aan nu gahee jedhee maal akka hojjechuu qabnu nu laaluudhaaf, nu fattanuudhaaf. Kanaaf jiini Ramadaanaa ji'a keessatti dhukkubsataan fayyu jechuudha. Namni dhukkuba qalbii qabu kan dhukkuba isaa fayyu jechuudha. Mana yaalaa jechuudha. Kan dhukkuba wallaalumaa qabu dhukkuba wallaalumaa kan keessatti fayyu jechuudha. Namni dhukkuba hisdii, wal jibbaa, wal balaaleffachuu, adda facaa'uu, adda facaasuu, namni dhukkuba akkanaa qabu Ramadaanni kana nama barsiisa jechuudha. Yeroo tokko keessatti waliin faxaram, waliin sahurii nyaatam, maatiin kana dura faffaca'ee bakka addaatii yeroo adda addaatii nyaataa ture akka barbaade isa dur nyaatu sana dhiisee kan inni yeroo tokko waliin nyaatu, yeroo tokko waliin faxaru, yeroo tokko waliin soomana eegalu jechuudha. Isa kana waan ta'eef tokkummaa nu qaraasisa waan ta'eef akka maatiitti ofirraa kaanee, maatii keenyarraa kaanee wal jabeessuu, ilmaan ofii, obboleessa obboleettii ofii, haadha abbaa ofii, ollaa ofii, fira ofii wal jabeessuu, tokko jedhanii lama jedhu waan ta'eef. Kana bira darbee hoo biyya ofii, ollaa ofii jabeessuu, dhaabbata Islaamaa immoo balayaleffachuu dhiisnee bira dhaabbachuu, waan nurraa eegamu hunda godhuudhaan jiini Ramadaanaadhaa ji'a arjummaan keessatti baratamu waan ta'eef. Kanaaf obboleewwan Islaamaa, rakkataa gargaaraa, dhaabbata ummata Islaamaa gargaaraa, ofii kan keenyaaf illee Rabbitti deebi'uu nu barbaachisa. Irra guddaan jiini amma nuti jala bultii Ramadaanaa nuti keessa jirru kun irra guddaan wanni nurraa barbaadu gidduu keenyaaf gidduu Rabbii keenyaa tolchuu nu barbaachisa jechuudha. Waan agartanii ji'a 11 keessa balleessaa turre, xurii nuti baadhataa turre, badii nuti baadhataa turre kan inni keessa dhiqamu kana waan ta'eef akka Rabbi badii kanarraa nu dhiquuf toobbannee qalbii qulqulluudhaan Rabbitti deebi'uu nu barbaachisa jechuudha. Araarama Rabbiin gaafatuu nu barbaachisa jechuudha. Kana bira darbee hoo murannoo nu barbaachisa jechuudha. Murannoo jechuun maali? An Qur'aana ammana kattamuu qaba. Miskiina ammana faxarsiisuu qaba. Rakkataa amma kana gargaaruu qaba. Yatiimaa kana zayyaruu qaba. Zakaa horii kan koorraallee kan hin dura gartanii irratti dabalee kennachuun qaba jechuudha. Ofirratti murteessuu jechuudha. Soomana yoo jennu, obboleewwan Islaamaa, nyaataaf dhugaatii dhiisuu qofaa miti. Ija keenyaanis soomuu, gurra keenyaanis soomuu, arraba keenyaanis soomuu, qaama keenyaan soomuu, waan Rabbiin haraama godhe hundarraa'u soomuu nu barbaachisa jechuudha. Nyaataaf dhugaatii irraa soomuun, nyaataaf dhugaatii dhiisuun sooma hin jedhamu. Gahaa miti jechuudha. Oduma sooma jedhamu gahaa miti jechuudha. Haraamarraa of tiksuu, haraamarraa soomuutu sooma jedhama waan ta'eef obboleewwan Islaamaa, sooma isa kan aadaa odoo hin taane, sooma isa kan ibaadaa, isa namni iyyuu maallaan jedhaadhaaf soomuu odoo hin taane, sooma isa gartanii jannata nama galchu, sooma isa jahannamarraa najaa nama baasu, sooma dhugaa kan nu jijjiiru, kan jireenya keenya jijjiiru soomuudhaaf of qopheessuu nu barbaachisa. Warra waan dhagaheen fayyadamee jahannamarraa najaa bahee jannata Rabbiillee argatee warra duniyaaf akhiraa walitti milkoofte Rabbi nu haa taasisu. Egaa Rabbiin bal'ina jireenya jiruu gaarii keessa isin hakiibatu jedhaan asumatti dhaabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Deemi, Jimma garsiisi boo jedha. Jimmaa isin garsiisu jooboon. Ilaala.